Nagaan Waaqayyo Abbaa, nagaan Waaqayyo Ilmaa, kaan Hafuura Qulqulluu, sadii Waaqayyo tokko. Amantoonni, jaallatamtoonni, hordoftoonni, duukaa buutoonni, Gooftaa Yesuus Kiristoos bartuusaa taatan hunduma keessaniif nagaa jaalalaa, nagaa kabajaa, nagaa ulfinaa, nagaa boqonnaa, nagaa Waaqayyo Abbaa biraa, nagaa Waaqayyo Ilma biraa, nagaa Waaqayyo Hafuura Qulqulluu biraa isiniif qabadhee dhufeera. An obboleessa keessan sanyiidha. Torbanitti guyyaa tokko, Friday akka sa'aatii USA United Statesitti waaree dura, akka sa'aatii Yuroopiitti waaree booda, akka biyyoota Afrikaatti gara galgalaa sagantaan kun yeroo hundumaa sa'aatii kana karaa sagalee Waaqayyoo faarfannaadhaan, kadhannaadhaan, geggeessaa Hafuura Qulqulluutiin isin tajaajiluudhaaf yeroo hundumaa sa'aatii akkasii beellamni keenyaa TV kanaan irratti sagantaa Afaan Oromoo guyyaan jimaata maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Guyyichi jimaata Agoostii 20. Adoolessa 20 barri 2021 an obboleessa keessan sanyiidha. Torbanni keessan akkam ture? Dafinoon hojja dureen, hojja lammaffoon, roobiin, facaasaan, kamis, jimaata, har'a akkam jirtu? Gaddaaf gammachuu, boo'ichaaf kolfa, wallaaluma beekumsa, qabeenya dhabuu, ol ka'uu gadi bu'u, beela'uu nyaachuu, hidhamuu hiikamuu, du'aa awwaaluu, du'a ooluu, balaa tasaaf dingataa. Keessa dabartanii akkamitti yoo nageessan inni har'aan anaaf isiniin yeroo kana nu kenne yeroo kanaan nu ga'e Waaqayyo abbaan keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin bara baraan haa galateeffamu. Yeroo kana Waaqayyo nu walii wajjin galateeffanna. Guyyaa har'aa mata duree sagalee Waaqayyoo itti hammaate mata duree jedhuun isin tajaajila. Maaltu itti hammaate? Eenyutti hammaate? Maaltu hammaate waliin ilaalla. Mata duree itti hammaate jedhuun qabadhee dhiyaadhe. Maaltu hammaata? Eessatti hammaata? Yoom hammaata? Akkamitti immoo furama? Fallee maali? Yesuus jira jedhana wajjin. Yesuus gooftaadha. Yesuus Kiristoos hojii dukkanaa diiguudhaaf, hojii seexanaa diiguudhaaf, hojii Luusifer diiguudhaaf, Yesuus Kiristoos anaaf isiniin fayyisu, biyya lafaa fayyisuudhaaf, ilmi Waaqayyoo addana jira, anarra jira, isinirra jira, na keessa jira, isin keessa jira. Haaleluyaa. Galateeffataa walii wajjiniin Waaqayyoon kadhanna. Yaa Waaqayyo Abbaa Gooftaa keenyaa, Fayyisaa keenyaa, jaalallee keenyaa, jiraataa jiraachisaa, oolchaa of kalchaa, dura bu'aa, geggeessaa, hoogganaa jireenya keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin galata siif dhiyeessina. Galanni hoqobaan, ililleen, kabajaan, galanni, ililleen, olaariyaa, qulqulluu, teessoo kee irratti ilma Waaqayyoo siif ta'u. Cabiisa lafeen oolchite, bututa foonii, dhangala'u dhiigaa, ija jaamu, gurra duudu, dugda goobatu, jireenya badu, maraachu, nu baraarte, nu hambifte, nu eegde, nu gargaarte, asii nu geesse, ol nu qabde, nu soorte, nutti uwwifte, gaaddisa nuuf taate, gaachana nuuf taate, nuuf lolte, nuuf dhaabbatte, maqaa Yesuusiin Waaqayyo Abbaa galata sii dhiyeessina. Maqaa Yesuusiin si eebbifna. Nuti cubbamoota, nuti dadhaboota, nuti namoota biyya lafaarra jiranidha. Cubbuu hojjennee iji keenya gara waan jal'aa hamaa dukkanaa ilaaleera. Hawwineerra, hanneerra, somneerra, dogoggorreerra, karaarraa kaachifneerra, karaarraa kaanneerra, mancaaneerra, mancaafneerra, yaa Waaqayyo Gooftaa cabne cabsineerra, garuu araara keetiin jirra. Ati nutti araaramtee yoo naannu geesse. Abbaa galata sii dhiyeessina. Galata. Samaayiin kun teessoo kee, dacheen kun ejjeta faana miila kee, galaanonni gurguddoon hundumtuu addunyaarra jiran konyee harka kee, gaaronni akka korbeessa reetiitti fuula kee kan fiigan, hundaa kan dandeessu, hundaa kan raawwattu, hundaa kan hojjettu, hundaa kan gootu, hundaa kan dhageessu, hundaa kan hirkiftu,
hundumaaf abbaa kan taate waaqa Abrahaam galata sii dhiyeessina, galata sii dhiyeessina, galata sii dhiyeessina. Abduuf dhala kan kennitu, ijoollee abbaa faana hin qabneef aadaaf abbaa taatee kan guddiftu, gorsummaa dhirsaaf gargaarsa hin qabne bobaa kee bal'iftee kooluutti galtuu kan taasiftu, galaa biyya ormaa kan eegdu, mootota gara barbaaddetti laphee isaanii sammuu isaanii gara fedha keetiitti mootota kan naannessitu, gara fedha keetiitti mootota kan naannessitu, gara fedha keetiitti sammuu moototaa, sammuu beektotaa, sammuu jajjabootaa kan naannessitu, gara sitti toletti Nabukadnezariin mooticha guddaa marga kan eechisi, hundumaa kan dandeessu Daani'eel fa'aa abidda keessaa kan baaftu, hundumaa kan dandeessu leencaa fa'aa leencaa kan cuftu. Haalleluuyaa. Galaana guddaa sana, galaana hadhaa hammaataa, galaana hirtee ijoollee kee kan ceesifte Yordaanosiin, galaana guddaa sana Abbayyaan hirtee Israa'eliin kan ceesifte Abbaa, galata si ilaalla, kabaja si ilaalla, oqobaa si ilaalla, ilillee si ilaalla, leellifamuu si ilaalla, ol qabamuu si ilaalla, weeddifamuu si ilaalla, maqaa kee ulfeessina, maqaa keef galata laalla, galata si ta'a, kabaja si ta'a, ilillee si ta'a. Yesuus mootii nagaa, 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 mootii Saalem, mootii Saalem, mootii Saalem, mootii Saalem, mootii jireenyaa, mootii ulfinaa, Yesuus burqaa fayyinaa, Yesuus buddeena jireenya bara baraa, Yesuus madda aara galfii, Yesuus madda boqonnaa, Yesuus iddoo aara galfii, Yesuus galanni siif haa ta'u. Maqaan kee eebbifamu. Waaqa irratti ulfaadhu, lafa irratti ulfaadhu. Yaa Waaqayyo, tun si kadhadhu araara nuuf godhi. Nutti hin eekkame, cubbuu keenya nuuf dhiisi, nutti araarame. Yakkinee irraa nutti araarame, araara nuuf godhi. Karaa sooshaal miidiyaadhaa, karaa Tiwutarii, karaa Instagiraamii, karaa Tiktookii, karaa Yuutuubii, karaa Feesbuukii. Yaa Waaqayyo, kallattii garaagaraatiin, kallattii adda addaatiin kan si yakkine hundumaa araarri nuuf haa ta'u. Maqaa Yesuusiin. Dhiifama. Maqaa Yesuusiin araara nuuf godhi. Araara nuuf godhi. Araarri jireenya keenya irratti haa mul'atu. Ija araaraa nu ilaali. Gurra araaraa kennu dhaggeeffadhu. Harka araaraa kennu qaqqabadhu. Yaa Waaqayyo, samaayii nuuf saaqi. Maqaa Yesuusiin dukkanni seexanni daabiloos haa waraanamu. Jawweedhaan kan hojjetu marrataadhaan. Waangeen, adurreen, antuutaan, sareen, calleen, caatiin, bofi bara durii, leewwaattaan bofi hamaa sanaan kan hojjetu. Dubartiitti kan fayyadamu, dhiiratti kan fayyadamu, amanaatti kan fayyadamu, aizaabiitti kan fayyadamu, dukkanni iyyeessa sooressatti fayyadamu. Hojiin biyya lafaa cabseera, diigeera, buqqiseera, galagalcheera, ifadheera. Maqaa Yesuusiin, maqaa Yesuusiin, maqaa Yesuusiin, maqaa Yesuusiin, maqaa Yesuusiin. Lafee cabsuu kan ba'e, ija jaamsuu kan ba'e, gurra duchuu kan ba'e, dhukkubsachiisuu kan ba'e, kaalsii irratti kan hojjetame, paantii irratti kan hojjetame, qamisii irratti, surree irratti, jaakkeettii irratti, waajjira isheetti, waajjira isaatti kan hojjetame, bultii isaatti, bultii ishee diiguuf kan hojjetame. Maqaa Yesuusiin, mormituun Kiristoos. Mormituun wangeelaa, gufuun wangeelaa, dukkanichi, seexanichi, humni abbaa ormaa suni maqaa guuftaa Yesuusiin nan ifadha, nan galagalcha, maqaa Yesuusiin daaraan isa godha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin, maqaa guuftaa Yesuus Kiristoosiin biyyoota Hindiirraa, Chaayinaarraa, Jaappaanirraa, Jarmanirraa, maqaa guuftaa Yesuusiin Kooriyaa kaabaaf kibbaarraa, Taayiwaanirraa, maqaa Yesuus Kiristoosiin biyyoota, maqaa guuftaa Yesuus Kiristoosiin biyyoota Paakistaan, Afgaanistaan, Dubaay, Turkiirraa, maqaa Yesuus Arabiyaarraa, Afrikaarraa, Itoophiyaarraa, guutummaa addunyaarraa, biyyoota Arabaa hundumaarraa hojii keenan diiga maqaa Yesuusiin, biyyoota Eeshiyaa hundumaarraa sin diiga maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin biyyoota ba'a Afrikaa, lixa Afrikaa, kaaba Afrikaa, kibba Afrikaa, giddugaleessa Afrikaa irraa, maqaa Yesuusiin Yuroopii irraa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa, Ameerikaa irraa, maqaa guuftaa Yesuusiin galaana irraa, holqa dhagaa keessaa, kan ergamtan, kan hojjettan, maqaa Yesuus Kiristoosiin dukkana baattee kan deemtu, salphina baattee kan deemtu, gadda baattee kan deemtu, mardoo baattee kan deemtu, yaaddoo baattee kan deemtu, kaansarii namatti kan gadhiiftu, dhukkuba sukkaaraatiin, dhukkuba ijaa kan ergitu, dhukkuba gurraa kan ergitu, dhukkuba miillaa kan namatti ergitu, dhukkuba ilkaanii kan namatti ergitu, dhukkuba gogaadhaa kan namatti ergitu, maqaa Yesuus Kiristoosiin kalee kan nama dhukkubu, onnee kan nama dhukkubu, garaacha kan nama dhukkubu, tiruu kan dhukkubsachiiftu, somba kan dhukkubsachiiftu, qilleensa summaa kan namatti gootu, abdii kan nama kutachiiftu, nan maraacha kan jettu, nan ajjeesa kan jettu, irriba kan dhowwitu, qabeenya harkaa kan saamtu, kisaaraadhaan kan rukuttu, maqaa Yesuusiin siyaasa keessa dhokattee kan hojjettu, maqaa Yesuusiin aadaa keessa dhokattee kan hojjettu sin cabsa.
Makagun fta Yesusin. Kelensa kan harra harcai. Abiddicha kul kulluak ayyotin. Abiddicha kul kulluak ayyotin. Abiddicha kul kulluak ayyotin. Abidda kul kulluak ayyotin. Billaka ramasana. Mak ayesusin. Ifatami. Digami. Bukai. Galagali. Daratai. Mak ay Yesus Kristusin ujin dukana, ujin bezabul. Mak ay Yesusin isarra rukutami. Tajajila sirra. Farfanna sirra, farfacu sirra, lalabu sirra, raju sirra. Wakayu jiracu sirra rukutami. Digami. Mak agufta Yesusin digama. Mak ayesusin digama. Ukubadai manibati kende. Nubar tota ulfakan nukub sachizu. Warra irumuf jedan musyurrotarra. Fuduf kan jedan irra. Mak ayesusin kambaratan irra. Kambarsisan irra gubata. Kalensarra lafarra lafajala kan ujjetu. Kandaldalan irra. Kankotan irra. Kambara ujrenya dadajiratan irra. Mak agufta Yesusin. Kelensa kanarra. Mak agufta Yesusin. Jia ka wajilla kofte. Guya dakika saati sekendi ka wajilla kofte. Arcai. Mak Yesusin kelensarra gubat. Hallelujah. Waqayyo siguba. Waqayyo sagalenu erga. Sagalesatinu fayisa. Sagalesatinu gedara. Sagalesatinu jijjira. Sagale saati nuare sawa kayo. Yesus fayisa gargara amanamana danda chimala bekala waqayo guddala waqayo garida. Hallelujah. Maka waqayo barabara na ebifam. Yesus moicha kenya agaya setana agaya dablos agaya ezabul agaya lucifer agaya hama agaya maka Yesusin agai mak ayesusin jirenya kenya balle surat kan tiye fatte ojet mak ayesusin di omni goftana ojinjira omni Yesus Kristus gare kan ijarretan gurapya daddat kan iramtan nurret kan tatan sochi jolle waqayyo dankudaf kan batan mak awaqayyotin sinafisera mak ayesusin sinafisera mak ayesusin prosesia daddakan qabanirra siguberan mak ayesusin shishadan dragidan afura daddatin karitigalte mak ayesusin hallelujah waqayyo jira makana marra matana marra qalbina marra karana marra jirenya namarra maqa yesusi walanamte haleluya yesus elmi waqayyo goftada baganagadan jiratan baganagadan duftan saganta afan oromo tv kanani kara facebooki kara youtubei kara garagaran orduftan saganta kana sheri gochudan hundumayyu qaqqabsisa Honduma beranu ga sababi nisa dubbi waqayyo lafta dagau qillensa dagau namna dagau dubbi waqayyo kan namanne dagau kan amane dagau kon dubbi waqayyo ti an obolesa ke sen sanyida maqa waqayyo barabaran e bifam yesus madanaga moti sale moti na ga jenne wali juwa gesina hallelujah magesa waqayyo We'll be right back.
Moti sale moti naga Moti moto takangafa Chitti gore chitti make La faya de maltanga ke Chitti ole chitti bule Milka eram ankara ke Guarding go to me move up to Na majora bakata ke Anargeram maretu Na vateram jalalike Jesus matanaga Jesus matanaga Jesus matanaga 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 madanaga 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 Jesus madanaga Jesus madanaga moti sale moti naga moti moto davangava Moti sale moti naga Moti moto tafangafa Sitti gore sitti make Tafaya de mal sankake Sitti ole sitti bulle Milko eram angarake Guarding go to me move up to Nama jura bakta take Anargeram marretu Navadiram jalalike Yom siddhi vada singe Yom siddhi tola singe Siddhi vada yu imbeku Bande yunde ku darane tu sitito rakatan ke omiko darane tu sitito dadaban ke omiko darane tu sitito rakatan ke omiko Jesus, o que sou eu tu que sana vou ter?
gara ul jeda surana dafte afanku galatangute oke so jotu ke sanafute gara ul jeda surana dafte afanku galatangute afanku galatangute amas amas galata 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 amas amas galata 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 harras boris galata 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 idiko malnanai dabata yesusir billatiluk vata idiko malnanai dabata ababan billatiluk vata amas amas galata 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 harras boris galata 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 dinniko malnanai davata yesuse billatilu kivada dinniko malnanai davada ababan billatilu kivada dinniko malnanai davada yesuse billatilu kivada dinniku jara jara dinniko malnanai davada yesuse billatilu kivada dinniye dinniku malnanai davada yesus yesuse billatilu kivada sagalen ke bolle ke hissa nama vasa achi ke hissa sagalen ke bolle ke hissa nama vasa achi ke hissa sagalen ke bolle ke hissa nama vasa achi ke hissa sagalen ke bolle ke hissa nama vasa achi ke hissa sagalen ke bolle ke hissa nama vasa achi ke hissa Yesus Kristos jiratan Yesus madanaga moti sale moti naga moti moto tafangava moti sale moti naga moti moto tafangava Sitti gore sitti make la fayade maltanga ke sitti ole sitti bule melka iram ankara ke garinga tumi muvotu na majura vakata ke Hallelujah! Yom siti tola sinjadu, siti bade yom beku. Abe, yom siti tola sinjadu, siti bade yom beku. Yoroiye similkau, yoranke egalmasagau. Darane du siti tola, rakatanke omilkau. Darane du siti tola mabba, dadavanke omilkau. Siti dola sinjedwan, yom siti dola sinjedu, siti bade yom bebu, yaroiye similkau, yoranke egal masagau, darane du siti dola, rakatanke omilkau, darane du siti dola, dadabanke omilkau, yom siti dola sinjed. Yom siti tola singer, siti wade yom beku, siti wade yom beku, oboye, siti wade yom beku, yaroiye similkau, yoranke galmasagau, darane du siti tola.
tola hey darane du sitti tola hey darane sitti tolu yesus rakatan ke omilko u rakatan ke omilko u darane du sitti tola hey rakatan ke omilko danaban ke omilko u idolle ke o sangal magan sitti tola baba haleluya sitti gore sitti makke Fayade mal tankake Si wamate si abdete La fayade mal tankake Si amane si ekate La fayade mal tankake Si tigure si timak Abed, abed La fayade mal tankake Siti ole siti bule enyuda la faya yesu siti amane enyu tanga ke la faya de amen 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 haleluya yom siti tole sinjedu siti bade yo imbeko yom siti tole sinjedu uy siti bade yo imbeko amen yom siti tole sinjedu Siti bade yu imbe ababa eroi similgao Duranke galmasagam daran darane du siti tola darane du siti tola yero jollenke milkan darane du siti tola boise esi gammachi sa Kauna magamada, olkauna magamada, jirajuna magamada, kudajuna magamada, ababa, jirajuna magamada, kudajuna magamada. Yesus, arka kumte lava kafte, ni bufte indevitu. Arka kumte lava kafte, ni bufte indevitu. Galma mil kau ma bande, abet gam. Galma mil kau ma bande, ijole ke kande, abet. Galma mil kau ma bande, ijole ke kane biftu. Galma mil kau ma bande, ilman ke kambare. Galma mil kau ma bande, ijole ke kane biftu. Galma mili kau ma bande tu ijole ke kane biftu galma mili kau ma bande tu ijole ke kane biftu ijole ke kane biftu ijole ke kane biftu galma ka jel ma bande galme ka jel ma sakte tu ijole ke kane biftu Ah, el manke mogat nevdu, el manke mogat nevdu, el manke mogat nevdu, el manke mogat nevdu. Woo, hallelujah. Abit, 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 abit. Hallelujah. Si ta fam beneza jufe, olchera danielini. Si ta fam beneza jufe. Olche ka danielini sida vam binesa juve olche ka danielini olche ka abeda hallelujah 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 laga yordano si kafte dem sifta matvana gutu laga yordano si kafte Dem sibta matvana gutu ijolenke galmagu abet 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 aduna makani gutu ijolenke galmagu Jesus aduna makol vangutu sia amnade andar bebeka rakof kidira wantin of the suman of the emi ulfadu gofta Si amanade andar bebeka
rakoo bidira wanti naaf ta'ee suman naaf ta'ee mi ulfaadu abba si amadadde andar beweka rakoo bidira wanti naaf ta'ee suman naaf ta'ee Sinaa eebbisu Waaqayyo. Waaqeffannaa ajaa'ibaa gaarii dinqii keessa akka isin turtan abdiif amantii guddaan qaba. Yeroo kana sagalee Waaqayyoo isinii wajjin hirmaadha. Yeroon kiyya baay'ee hin sardama. Haa ta'u malee sagalee Waaqayyoo itti hammaate mata duree jedhuun isin tajaajila. An obboleessa keessan sanyiidha. Mata dureen itti hammaate. Biyya lafaatti maaltu hammaate? Maatiitti maaltu hammaate? Waldaa kiristaanaatti maaltu hammaate? Obboleettotatti maaltu hammaate? Obboleessatti maaltu hammaate? Isheetti maaltu hammaate? Anatti maaltu hammaate? Sitti maaltu hammaate? Nan dubbisa sagalee Waaqayyoo maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 irratti akkana jedha. Beteeniyaa ganda Maariyaamii fi obboleettii ishee Maartaatti namichi Alaazar jedhamu tokko dhukkubsachaa ture. Maariyaam kun ishee gooftaa urgooftuu dibdee rifeensa mataa isheetiin immoo miila isaa haxoofteedha. Alaazar inni dhukkubsate kun immoo obboleessa isheeti. Kanaaf obboleettonni isaa gara Yesuusitti nama erganii gooftaa kunoo inni ati jaallattu inni dhukkubsataa jedhan. Yesuus kana yommuu dhaga'e dhukkubni kun Alaazar du'e akka hafuuf miti ulfinni Waaqayyoo akka mul'isuuf ilmi Waaqayyoo ittiin akka ulfaatuuf malee jedheen. As keessaa mata duree baay'ee fudhachuu dandeessu ani garuu har'a kannaa kenname itti hammaatee jedha. Alaazarri Yesuus Kiristoos mandara kanatti Beteeniyaa jechuun gara baddaa Yihuudaadha. Iddoo kanatti Yesuus Kiristoos yeroo Naazireetii ba'ee Beetlehemii ba'ee gara Yihuudaatti ol ba'u Beteeniyaa kana buufata. Mana obboloota kanaa jechuudha. Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo yeroo lafarra deddeebi'aa turetti waggaa 2000 fuula dura iddoo jara kanaa yeroo lafarra deddeebi'aa turetti fooniin Yesuus Kiristoos waggaa 33 akkas biyya lafaa kanarra jiraate walakkaa jiraate waggaa 3 walakkaa Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo dubbii dinqii gurguddaa fayyisuu hojii Waaqayyoo hojii qulqullaa mootummaa Waaqayyoo gara mootummaa Waaqayyootti deebisu hojjechaa ture akka inni ol deebi'ee gaaffiin qabdan. Maaliif inni jarri xalayyaatti barreessan nama itti ergan kun Yesuus kun eenyudha yoo jettan Yesuus kun Maariyaam durbarraa isa dhalate. Yesuus isa mirga Waaqayyoo abbaa jiru. Yesuus isa deebi'ee dhufu. Yesuus isaa warra jiraniif warra du'anitti faraduu danda'u. Yesuus Kiristoosiin malee karaan dhugaan jireenyi gonkumaa kan hin jirre. Yesuus isa karaa ta'e. Yesuus isa dhugaa. Yesuus isa jireenya. Yesuus isa nama oolchu. Foonitti hafuuratti isa nama gargaaru. Isa nama fayyisu. Isadha. Yesuus Kiristoosittitu Yesuus Maariyaam durbarraa dhalate. Yesuus bara Phiilaaxoos fannifame. Yesuus guyyaa 3 halkan 3 gara lafaa keessa bulee du'a mo'ee mo'ichaan ka'e. Arfiin du'aa cabee qulfii balbala si'ool harkaa fuudhee yaa si'ool yaa du'aa meerre arfiin kee jedhee isadha. Isin ittiin fayyitan. Obboloonni koo warri Yesuus Kiristoos kana hin dhugeeffanne dhugeeffadha. Warri hin amanne amanaa. Yesuus Kiristoos hin fayyisaa. Kaansarii irraa fayyisaa. HIV irraa fayyisaa. Iboolaa irraa fayyisaa. Kiroonaa irraa fayyisaa. Yesuus Kiristoos dhukkuba mul'atu irraa fayyisaa. Dhukkuba lubbuu ajjeesu immoo isa karaa badiisaatti nama geessu irraa fayyisaa. Foon duwwaa miti lubbuu fayyisa Yesuus. Lubbuu kan fayyisu waaqarratti lafarratti maqaa tokkichi maqaa Yesuus Kiristoosidha. Yesuus Kiristoos akka isaanii fayyisuuf obboleessi isaanii Alaazar dhukkubsatee jennaan Yesuusitti nama erganii ilaa yaa barsiisaa inni ati jaallattu obboleessi keenya dhukkubsatee du'uuf jedha kottuu jedhaniin Yesuus Kiristoos hin dhaqne. Yeroo jarri waaman hin dhaqne.
Alazar kana dukubsi kun itti hammaate jed ittammaate sajedu matarre kana cirran budan dukubi sun alazar ittammaate maltu sittammaate dukube jaati mo dukuba gurrati mo iyuma damo dabu damo gaile dabu abba mana dabu adama na dabu dala dabu maltu sittammaate bakka jiraatu mana dabu bolesa ko buletti ko ayyo abbu ayyota di maltu sittammaate acucca da garbumma da mirga dabu da bilisumma dabu da bilisomu daf wagga meka qabsofte yaltere dabde namatu baratere dabde sitammate arraga warri yesusit nama ergani marita fi mariam jiru arramo bakka mariam kan e yesus kristosit wae ke sanif wae enyuti dubbat afurri kulkulun anar isini rajira afurri kulkulun bakka kenya bu'e nu dubbata nu kadata nu geggeessa nu irkisa nu jiraachisa nu cimsa ittammaate maaltu sittammaate guyyaa keessatti waggoota jiraatte keessatti maaltu sittammaate yaa nama nana yaa obboleessa koo maaltu sittammaate hammaateera natti ciniinnadhe hin dadhabe du'i koo dhihaateera jechaa jirtaa yoon mana yaalaa keessa ciiftanii mana keessa ciiftanii karaarra teessanii baabura keessa makiinaa keessa xiyyaara keessa galanarra markabaan dooniidhaan imala nattammaati jedha adeemtaa yoon harra waan tokkon sittima misiraachoon sii qaba ergaan sii qaba yaa nama na dhagaa jirtu ergaan sii qaba prosesiin koo hin kufe bakka biyya sana deemuu hin danda'u biyya kana dhufuu hin danda'u asii ka'uu hin danda'u carraan koo hin gubate inni koo kufaadha jettaar waaqayyo warra si hojjechiisan si ajaja warra si hojjechiisaa jiran si ajaja marra si hojjechiisan haadha manaa si hojjechiiftu sana waaqayyo na jaja. Ameen jedhi amantiidhaan fudhadhu. Abbaa manaa si hojjechiisu sana waaqayyoon ajaja. Sheefii yookiin hoogganaa waajjira sana waaqayyoon ajaja. Ameen jedhi. Waaqayyoon ajaja. In ajaja. Ajajatti siif baasa waaqayyo. Hoogganaa waajjira sana, hoogganaa biyya sana, Prime Minister, Presidentii, kan aanaa sana bulchu waaqayyo si ajaja. Kan ganda sana bulchu. Waan waldaa sana geggeessu. Qeesii sana waaqayyo siif ajaja. Itti siif dubbata waaqayyo. Paasterii sana siif ajaja waaqayyo. Didaa ta'e si rakkisee si tammaate. Si ariyate si ajaja Yesus ilmi waqayyo gango de kabe si ajaja haleluya waqayyo si ajaja maltu sitamma kesa sitammate rakko keso ti keso keso kesoda kesoda keso o rakko kesoda waqayyo arra inammate sit arra waqayyo Yesus Kristos inno enni wana hammata sana gararajiru ilmi waqayyo innufa waan hammaataa sana gararra waan cima abuu sittammaate liqiidhattaa yeroondumaa kireeditii jala jiraattaa nama nana maqaa yesuusiin sittan dubbadha na dhagayi maqaa yesuus kiristoosiin maqaa yesuus kiristoosiin yeroon fayyuu kee ga'eera yeroon hiikamuu kee ga'eera yeroon furamuu kee ga'eera nattammaate dhukkubi koo kuni ittiinan du'a jedhaa jirtaa nattammaate dhibeen koo kuni nattammaate lolli koo kuni nattammaate naannoo kana jiraachuun nattammaate mana kana jiraachuun nattammaate haala kana keessa jiraachuun akkas jetta ittammaate alaazaritti hammaachuu itti cime baay'ee tulfaate sadarkaa lubbuu saatiitti ga'e sadarkaa lubbuutti si ga'eeraa haalichi yesuus kiristoos arra dhufee gidduu gale sadarkaa lubbuutti si ga'eeraa humna kooltee hojiin kunis cimaadha kampaaniin kun cimaadha. Kana keessaan hin dandeenye kaartoonii guuruu hin dandeenye dhaabbachaa ooluu hin dandeenye addana taa'aa ooluu hin dandeenye as marmaaraa deddeebi'aa ooluu dadhabeera jedhaa jirtaa bu'aa jirtaa ergaansii qaba amantiidhaan fudhadhu amantiidhaan maqaa yesuusiin ergaansii qaba ergaa misiraachoo ergaansii qaba maqaa yesuusiin ergaansii qaba. Na dhagayi ergaansii qaba maqaa yesuusiin sittan hima maqaa yesuusiin ergaansii qaba yaa nama nana natti cime jedhaa jirtaa kiisii koo keessaa homtuu hin jiru karaa deemuu hin danda'u lafan ittiin iddoo sana dhaqee argadhu waaqayyo si ajajan jedhe alaazariin egaa dhaqee hin dammaqse jedhe har'a jireenya fuuraa keetii kufee sittammaatee jirtaa kiraayisisii ispiriichuwaal kiraayisisii keessa jirtu har'a fiizikaal kiraayisisii keessa jirtu ikonoomikaal kiraayisisii piis kiraayisisii keessa jirtu har'a. Waaqayyoon waa gargaaru kompilektii keessa jirtu lola keessa jirtu kompilektii sana hin cabsa waaqayyo maqaa yesuusii mandara kana qaalluun hin cime xonqaayin hin cime budaan hin cime nan godaana jedhaa jirta mandara kana dhufee boofina doorsisaa mana kana nan deema jetta har'a harki waaqayyo miilli yesuus hin dhufa awwaala keerran dhufa waan cimaa keessanarran dhufa mana keessan yesuus hin dhufa maariyaam namatti ergani har'ammoo maqaa yesuus kiristoosiin afurii qulqulluun gara kee keessa jira. Amen. Maqaa Yesuusiin humni Kiristoos humni waaqayyoo jira.
dukkan nin qaba salphin nin qaba qaanin nin qaba yellon nin qaba duin qaba elmi waqayyo yesus kristos moichan nagan ulfinan isingegisa amen waqayyo gofta wana raingoda wanti araninta ani ergan dubbatajira ani rajida ergan dubbatajira rajida ergan dubbatajira maqa yesus kristosin hinqime sana inattamate ke sana ammatera hammatera sana geddarajira maqa yesusin inammate sana geddar inammate kun inammata halli kun inammata halli kun irriban dabe inammate de wanti kun attamate nandad dabe inammate maqa yesusin obbolesi ke ennadi jallattu jedanin yesus yero tokkotinanne yero lamattinanne enno due awwalame gaddata ajirudake immati due rajettu sanaratti yesus arramullata due era sanaratti mullata immati abda dimma due dabdabbe due mata dure due carra due wan due rajettu abda hallelujah nama due sinkasa afura due sinkasa waqayyon kenya Aradu esin kasa, kabenya duen kasa, daldala duen kasa, waqayyo wanta jirenya keratti hatta'e hammati sana in kasa ingeddara waqayyo goftan jirata. Amen. Sinaye bisu. Amen. Anta guya harra karakiyan azmarattin golaba yerod iram fudadde nauf kalcha angalati fan. Abba gofta kenya Yesus si agalat. Baruma baran makan ke ha ebu. Amen. Ya waqayyo gofta sinaye degenya kana kesatti amanu akadandeenyu alazarin du'a kaasi du'ana kaasa fura ko fonko du'a kaasa kajennu nu gargari nu ajjintai furrikeenya haaraw dinkeenya haaraw maqa yesusinu banna ogumman ayyaninu fikennam waan kana gootu singalate fadda ebbifami sadduwa diggate ke yesusin amen amen tigari ka badda saganta fe ojjin amen isinin de ebbifama Anjata lajita wa kayo wanduma dua chupa masfedu kalbi dikira dujeta wa kayo rara kabisa ini chupu kesif isa kalbi dikira dujeta Wangira kisa tripsa Yelafa dagehi Dukpira liyo dagehi Unde jenya bari Yelafa dagehi Dukpira liyo dagehi Unde jenya bari Wakayo nagawa